Maqaan keenyoo? Ani jinniidha waan mul'atu. Jinniidha. Akkam? Jinniidha waan mul'atu maqaan kiyya Kadiri. Kadiri. Naannoo sami dhaloonni kee? Dhaloonni kiyya biyya jinniitti dhalate. Lafaa gaditti dhalate keessa. Lafaa gadi. Gadi dhalatee gadi guddatee ol ba'e namatti makame. Amma saniif nama maqaan malee an jinniidha waan mul'atus. Oo taa'e. Yeroo nama makame ni mul'atu. Yoo namarraa achi baatee waa. Ni mul'atu. Oo taa'e. Wallaahi. Maama walloon jaani ati walloon hin jaani biitti ta'e. Ani jinniidha. Dhaloonni kiyya jinniidha. Biyyi kiyya jinniidha. Walloon Abbaan akkas. keessa jinniidha, ummaan keessa jinniidha. Walloon akkas hin jaanoo. Kijiba. Walloo irraatiin nama makame. Walloon irraa nama makamte. Wallootti nama makame malee ummaan keessa jinniidha, abbaan keessa jinniidha. Maal kopheen kaayattu? Kopheen miila keetu akka miila jinnii gurguddaadha beekee nama narra biya. Akkana jinnii taate. Akka biree dura jireenyi kun maal fakkaata? Mee jira kana jala galtaa? Amma dura jaartii jinnii qabaan ture. Ijoollee meeqa naa qabdi ijoollee kiyyaa amma biyya isaan jira. Dura ammaan beektu? Hin beeku. Irratti deemtee haadha. Meeqa qabda ijoollee? Afur hin qaba. Afur. Dhiira lama dhalaa. Wallaahi. Wallaahi. Haadhaa hojii deeman. Haadhi ganama hirribaan waan hafu jirtu galgala naa qabattee jirtu ganama huccuu narraa baafattee qullumaan of argee waan uumamaa keessa jirtu. Ayyee. Gaara Dhabamte. dhabe. Goba ijoollee teessuma eessa barbaanne haa? Eessa barbaaddu? Haadhi fudhattee deemte biyya jinni. Arguu hin dandeenyu. Yoogaa kakanne. Agarra yoo kakanne. Kam jennee kakan? Nama fuudhuu har'a boonsii malee jennee yoo kakanne kakannee jedha. Agarraa jechuudha. Eessa galtamee iddoo natti raftu eessa? Iddoo meeshaan itti teessu eenyuti? Meeshaan teessumoo kan uummata jalatti. Ati waan qabdu? Hin qabu meeshaa. Maali? Meeshaa kiyya morma jirti. Mana jirti. Ilki yoo maaltu godhe si godhe? Jinni fi anaa wal lole durba irratti. Ayyee. Sadiin naqamsan keessa kan midhaan lama. Anis kan lamaan as keessa dha. Ayyee. Akki wal irraa jedhu wal irraa. Mee dhimma daawwattoota keenyaanoo mee maal jettame? Daawwattoota keenyaan ani jinni akka ta'e na beekaadha namatti hin makame maleedha. Ayyee. Yoo inni namarraa qofaa bahe hin mul'atu. Ayyee. Maqaa namaatiin baafadhee. Ayyee maqaa? Suuraa namaatiin qaba malee. Ani dhaloonni kiyya akkuma wallagaa jinnii fi namaa wal keessa. Ayyee. Ilmaa kiyya abbaan keessa akkasuma jaartii isaa jinnii fuudhee. Wal keessa ittiin. Tan akkasii jechuudha. Ittiin hima. Yallaa nagaan naa ture.